buat apa abang? Apa? Masa terima. Kabar jamu tu. Putih jenna, putih gada, putih amanda. Pokeng tu tak ada. Kata tak hundu. Kabar jamu tu. Bulci sota. Mutuma, awa, aman, kuis, jirten, asjirten. Opo thai nanda ulcha arsilita kantiba magala eshwanne opo bujledi ji kana nugai sinje unda dura ilman romo ulbratete wan urumba wan mir romo marai tu fakrat afanu fi akka dawfi bulbar jette akka maratu kanu dande sise galanni wa gudda faago mirki kun kar gamen qabso bara era gita bitta irat gone qabson ken ugar era Orang atur sababa adda addaatiin fashalaa sababa adda addaatiin lafarra harkifataa haga dhiyeenna kana aarsaa guddaa nu kafalchiisaa as geenneerra. Biyya kana keessatti seenaa biyya kanaa keessatti yeroo duraatiif bahee gita bittaa naftanyaa irratti ka dhukaase ilmaan Oromooti. Lammaffaa seenaa siyaasaa biyya kanaa keessatti aadaa ijaaramanii qabsaa'uu aadaa paartii ijaarachuu takka jedhee ka jalqabe Oromoo. Haa ta'u malee sababa adda addaatiin keessaayyuu sababa hoogansa ga'umsa qabu dhabuutiin Oromoon faffaca'aa wal qoodaa qoodiinsa gidduu bittootaa Oromoo ittiin bittinneessuuf humna akka ta'ee hin baane godhuuf toof teffate san nullee fudhannee ofi baanne ittiin wal qoodaa lagaan godinaan amantaan ittiin wal qoodaa isaanii haala mijeessaa as geenneerra. Haa ta'u ammootu qabsoo yeroo dheeraa kun yeroo gabaabaa keessatti deebii argate. Tokkummaan Oromoo mirkanoofne yeroo gabaabaa keessatti gita bittaa murnootaa ofirraa qaarifne garagalchiise. Iccitiin biraan jiru taankii hin qabnu ture, madfii hin qabnu ture, xiyyaara, boombii inni nama rukutu hin qabnu tokkummaa qofaan injifannoo kan argachuun tokkummaa Oromoon. Kaabaa kibba jiru bahaa dhiha jiru tokko ta'ee waan ka'eef qofa gita bittaa ofirraa garagalchuu dandeenya. Ammallee lammaffaan hooggansa sirrii ta'e waan arganneef sochii dargaggeeyyii kennaa sochii qeerroowwan kennaa qarreewwan kennaa walitti qabatte hoogganuu waan danda'aniif fincila san keessatti. Sochii godhamu san keessatti hooggansa sirrii ta'e waan arganne gitri bittaa hoonga'ee meeshaan sun hundinuu fashale deebi'ee harka keenya galuu danda'ee jira. Kana waan ta'eef adda waltajjiin addaa kun waltajjii dhiigaan argame waltajjii lubbuun argame akkuma duratti jaalleewwan. Nutti mul'isaa nutti maa turan san ilmaan Oromoo ilmaan Arsii keessaayyuu qabsoo naannoo kanatti godhame haga bineensaan nyaatamu haga lubbuu fi dabarsanii kennuu gahanii dhiiga isaanii irra teenne jirramu. Isaan hin jiranii rabbi isaan haa maaru rabbi warra jannataa isaan haa godhu nu ammootu injifannoo irra teennee adda teennee marataa jirra. Kanaafuu waldaan kun waldaa Oromummaa cimsu
Walda Oromo tokko godhe irree tokkoon akka ka'u, walda hundee dhumarratti jaallawwan qaaliraan duratti yoo argu tokkummaa dargaggeeyyii Oromoo dhumarratti wanna arguu barbaadu maali? Union of Oromo Youth tokkummaa dargaggoota Oromoo ka ta'e amma kaarsii jettee jalqabdee ta'e. Boru waldaa tokkummaa dargaggoota Oromoo ta'e akka ijaaramuuf akka guddatu akka dagaagu akka godhuu barbaada. Maaliif barbaachise? Aarsaa kafalamee jijjiiramni kun dhufee jira. Jijjiiramni kun dhuftuu deebi'uu hin qabu. Jijjiirama dhiiga keennan finne kana, jijjiirama lubbuu itti gabbarree finne kana dhaabannee halkanii guyyaa lubbuun eeggan. Takka lammaffaa dargaggeeyyiin keenya yeroo hunda qabsoo gitatti godhan irraa bahanii gitni kamiyyuu biyya kana keessatti deebi'ee akka hin ijaaramne biyyi kun ammas deebitee gita bittaa jalatti akka kufne gita bittaa Oromoollee haa ta'u lammata gitni bittaa siyaasaa kamiyyuu deebi'ee akka ummata keenya hin hucuunne ummata sabaasaaf lammii biyya kanaa hin hucuunne gochuuf cimnee qabsaa'uu nu barbaachisa. Hoggansi cimaan bilchina qabu beekumsa qabu nu keessa ba'ee sochii hawaasaa hunda godhamu keessattuu sochiin hawaasaa hundinuu wal simaa wal beekaa wal hubataa akka deemuu fi uummanni keenya nagaa akka argatu, uummanni keenya akka misoomu, biyyi keenya akka misoomtu godhuuf waldaan ijaarsi waldaa akkanaa kunniin baay'ee barbaachisa. Kana hubachuu qabdu. Amma al tokko tokko wanna seeraan ala deemu, wanna aadaan ala deemu bakka hundatti wanna arginu jira. Amma dhiyaanuma kanattuu bakka bakkatti karaan hin citaa. Hojiin daldalaa hin dhaabataa, magaalaan hin gubataa, hin saamamaa. Kun gocha diinaati, shira diinaati. Uummanni keenya kana keessaan fayyadamu misooma hin jira san iyyuu deebisanii saamaa, diigaa yoo deemne badii guddatu. Waan tokko beekuu qabna. Humnoonni biyya kana diiguu barbaadan hedduutu jira. Ka keessaallee ka alaallee kana beekuu qabu. Biyya kana keessatti Oromoon saba gurmuu guddaa qabu akka ta'e hin beektan. Saba qabeenya guddaa biyya kanaa qabu akka ta'e hin beektan. Sababa kanaaf jedhanii humnoonni alaatti humnoonni biyya keessaallee Oromoo taargeetii godhatanii kan socho'an akka jiran beekuu qabu. Ijaarsa akka kanaa kun ammootu uummata keenya baraaruuf irree uummata keenya walirra kaa'ee tokkummaa uummata keenyaa mirkaneessuuf yoo hin taane taate yoo lagaa wal qoodee dargaggeeyyii Arsii, dargaggeeyyii Baalee, dargaggeeyyii Harargee, dargaggeeyyii Shawaa jedhaa yoo wal qoqqoodne taate kuni karaa diinni nuun qote keessa deemu taati. Karaa san keessaa bahuu nu barbaachisa. Fedhii diinaa shira diinaa of eeggannoo guddaa jalaa baanee mul'ata guddaa qabaannee tokkummaa Oromoo ijaaru tokko. Lammaffaa tokkummaa sabaasaaf lammii biyya kanaa biyyi kun harka keenya jirti. Biyyi kun Oromoo irra baddi jedhanii utuu eegan Oromootu biyya kana waliin qabaa jira. Biyya kana keessatti Oromoo is a unifying factor. Tokkummaa biyya kanaa keessatti durillee baay'isoo'ee yaakki guddaan gitri bittootaa biyya kana keessa hojjetan maal fa'a? Seenaa biyya kanaa jijjiiru. Seenaa biyya kanaa keessatti Oromoon uummata waliin qabaa biyya ijaaraa ture malee takka biyya diigee hin beeku. Sabaasaaf lammii waliin qabee ijaaraa ture malee diigee hin beeku. Seenaa kana balleessanii Oromoon akka humna biyya kana diigu ta'e godhanii
ololaa turan. Kun akka olola duwwaa ta'ee fi soba ta'e an argisiifneera. Oromoon adda tokkummaa biyya kanaatiif wabiidha. Oromoon gaaddisa. Sabaa sabalanneen gaaddisa Oromoo jalatti qubachuu qaban. Biyya kana biyya cimtuu taatee biyya Oromoon keessatti mirgi isaa kabajan. Biyya Oromoon keessatti wala buume. Biyya keessatti Oromoon bilisoome. Dagaan taatee. Mirgi Oromoo qofa otoo hin taane mirgi sabaa sablammiillee eegamee akka aadaa Oromootti biyya dagaagdu gochuuf adda durummaan ijaaramne hooggansaan deemu nu barbaachisa. Ijaarsa keessan sochii ijaarsa waldaa keessanii kanatti wanti an gammadeef maali? Kana godhuuf gaheen dargaggoota baay'ee guddaadha jechuu kan qabatu. Humni saba namni saba tokko jaalatee saba tokko jibbu hin soba saba sanillee hin jaalatu. Saba kiyya jaaladha jedhee saba kaayyoo kan jibbu taate hin soba saba kana jaalatee kan qabu. Kun ofittummaa fi humni sun yoo carraa argate gara kita bittaatti ol naanna'a. Qabsoo uummatoonni adda addaa saba sabalee adda addaa biyya kana keessatti godhanii ammoo keessaa faayidaa dhaban amma muuxannoo kana keessatti hin beekne argineera. Saba kana bilisoofna jedhani bilisoomsina jedhanii qabsaa'anii gaafa aangootti ol bahan saba sanillee hudhuumaan goone. Saba kaawwatillee hudhuumaan goone. Biyya kanallee hudhuumaan goone ofii of ijaarratanii tuulamanii gara hattummaatti jijjiiramanii warra aangoo irra araman argineera. Humnoonni Oromoo keessaa baay'anii Oromoo jaalanna Oromoo qabsoofna jedhaa. Saba kaawwan jibbanis yoo irraa argatan garasitti deeman. Kana sirriitti hubachuu qabda. Kana waan ta'eef ilmaan keenyaaf dhaloota dhufuuf biyya misoomtee fi biyya walaboomte saba sablammii walqixxaa dabarsinee kennuu qabna. Biyya diignee biyya diigamte ijoollee keenya dabarsuun qabna. Jaalannus jibbinus mi'aawus hadhaawus nu umrii keenna akka itti jiraannu jiraannee as geenye qabsoon illee ta'u. Nu ammoo eega biyya harka keenya galte biyya kana diignee ibidda ijoollee keenyatti kennuu qabu. Kanaafuu ijaarsi keessan kanaaf fala guddaa. Ijaaramuun keessan isiniif fala guddaa. Hooggansi cimaan isin keessaa ba'e. Baay'ee itti boona jaalleewwan haqa ammaa seenaa qabsoo uummata naannoo kanaa uummata Arsii uummata Baalee dhibeen uummata Oromoo illee sirriitti organaayiz godhanii qindeessanii akka isaan itti dhiyaatan baay'ee gammadeera. Kun ulfaadha. Kuni itti fufuu qaba. Haala kanaan hooggansa cimaa istiraateejikaalii yaadaa deemu bifa kanaan arganna. Isin keessaa ba'a. Adda Piraayim Ministeeriin Abiyyi boru isin keessaa ba'a Taqilaayi Ministeeriin. Boru isin keessaa ba'a Pireezidaantiin naannoo. Ministeroonni hedduu isin keessaa ba'u. Qabsoon haqaa yoo ijaaramanii bifa kanaan deeman malee hooggansi qabsoo hoogganuu danda'u yoo bifa kanaan ijaaramanii deeman malee argamuu hin danda'u. Bittinnaa'u kennaan waggaa 50 ol qabsoofne fashalaa aanaa takka bilisoomsinee hin qabanne beektu haqa ammaa. Maqaa uummata Oromootiin qabsaa aanaa bilisoomsinee tooyannee bulchineen beeku. Har'a mootu gaafa tokko taane biyya sana tooyannee bulchuu dandeenyeerra. Kun itti fufuu qaba. Uumeen
Oromon biyya kana keessatti mirgi isaa kabajamee walaboomee sabaa saba lamii kaawwanis walaboomsuuf carraa guddaa qabu. Maali? Aadaan keenya ka duriituu kana waan ta'eef. Lammaffaa guddinni keenya istiraateejik poozishiniin keenya kanaaf mijaa waan ta'eef carraa kana ofirra dabarsinee qoqqoodamuudhaan bittinnoofne humna keenya laamshessuu nu barbaachisu. Kana waan ta'eef waan argaa tureef waan dhagaa turetti baay'ee gammadeera. Dhaamsa takka qabu qofa dargaggeeyyiin keenna barachuuf hubachuu irraa of qabuun qaban adda bara gaarii keessa jirtanis bara keenna doofummaan meeshaa bittaa guddaa godhamee ilaallama ture gita bittootaati. Doofummaan wallaalummaan meeshaa guddaa bittaa akka ture. Kitaaba olaanaa tokko namni dubbisee yoo jiraatan dubbisanii jiraatan baay'een keessan akka dubbisanii amanan Akiliiluu Habtewoldii fi Taaddasee Birruu galgala wayii waa waliin jedhan. Uummata kana bituuf waggaa dhibbaa of duuba hambisuu nu barbaachisa. Taaddasee fi Fidel Saraayit jedhee yoo sanni duula barnootaa godha ture naannoo Finfinnee sadi. Irraan jaalanne warri gitti bittootaa maaliif akkana gootaati? Kun sirraa gaarii miti. Dhiisi. Eenyuun akka barsiiftu beektaa? Boofa ofiin mara'aa jirta. Kuni of ajjeesuudha. Kun barsiisa jettee uummata kana barsiisu maaliif dadhabdaa? Waggaa dhibbaa barnoota irraa of duuba yoo hanbifne malee uummanni kuni gaafa barate harkaa nu bayaa haa jedhatu. Kanaaf wallaalummaan meeshaa bittaa tokko ture. Kana keessa darbee uummanni keenya ilmaan Oromoo qabsaa'onni kana keessa darbanii baratanii of danda'a. Warri barata biyya kana keessa akka hin jiraanne sistemaatikaalii akka biyya kanaa baqatanii ba'an godhamaa turan. Kanaafuu asallaa kaanee miidhaan kofa leeggalla ture. Badaa waan ittiin deemnu dha. Hiyyummaan meeshaa bittaa tokko ture. Hiyyummaa san baannee baran. Ilmaan keenya adda balbalatti manni barnootaa duubanamee akka jiru barnoota dhiifnee magaalaa keessa akka deddeemu. Abbootiin kana to'achuu qabdan. Waldaan dargaggoo kanaaf assaayinmentii guddaa qabu. Barnoota babal'isuuf. Aadaa barnootaa babal'isuuf, aadaa dubbisuu babal'isuuf, ijoolleen akka barattu daa'imummaa irraa kaatee meentaalitii barnootaa, meentaalitii riisarchii akka qabaattu godhuuf waldaan keessan itti gaafatama guddaa qaba. Ofii barachuu qofaa miti ijoolleen akka barattu godhuuf. Caasaa keessan gubbaa haga gandaatti diriirsitanii tokkummaa Oromooti. Tokkummaa Oromoo keessatti waan hedduutu jira wanni hojjetamu. Wanni hojjetamu guddatu jira. Oromoo kakkaasuun, hiyyummaa irratti duuluun, doofummaa irratti duuluun, mishiiniif vishiinii duratti obbo himaa ture sun badha keessisaa. Akka afaan irratti dubbatanii dhiisan saniin waan badhaa of keessaa qaba. Asii achi wanni eeggannu hin jiru mootummaa wanni jedhamu kunis yoo jalatti ijaaramne uummanni hin argamne taate mootummaan gubbaa isin rarra'ee mana mana daabboo hiraa mana mana bishaan hiraa uummata horachuu hin danda'u. Uummanni jalatti uummata mootummaa cimaa qabu ta'uu qabu. Dargaggeessi shamarran dubartiin qila adda addaatiin ijaaramuu barbaachisa. Ijaarsa kana qofaa miti. Kutaa kutaan ijaaramanii gahee isaanii taphachuu qaban. Kanaaf jalqabbii amma isin jalqabdan kuni waan fakkeenya guddatti
lalamu dandu wande hoggan san akka kara ambane amu feggechu barbaachis akka kara ambane akka kita damne ufeggena kudda bu barbaachis manikeena sodata jiraachuun kabu naga ambaye naga angalu wobi argachu kaba wobi kana dargaggeessi bifa kanaan ijaarame nagaa ummata keenna eegu naannoo isaa to'achu shirri alaa godhamaa jiru guddaa ummata keenna wallaggatti maaf warwaraanaa ture maaf hadha ilmaan oromoo walajjeesuu qabani walajjeesuu qabna walajjeesaa turre minalbaata hadhas walajjeesaa jira nafataa gujii boodara keessatti maaliif walitti tokkosaa ture ufumaa kenna maa walitti dhukaasaa walajjeessaa ture shira shira yoo asiin dhaamu achiin qabsiisan yoo achiin dhaamu achiin qabsiisan shira guddatu jira gidni bittaa haga du'utti adabateen taa'u angoorraa buunaan haga biyya firfirsuutti deema haga biyya facaasuutti deema gidni bittaa tole jedhee angoome ooftu ittiin saamusan ummatatti kennee adabatee harka marateen ta'u haga du'utti kanaafuu gahumsa guddaadhaan abdii kutachiifnee shira kana dammannee ergantoota shira kana baatanii nu fakkaatanii afaan keenya dubbataa nu keessa yaa'anis itti dammaqne warra tokkummaa keenya diiguu barbaadan itti dammaqne of keessaa baasuu nu barbaachisa dammaqaa dargaggoonni abbootiin manguddoonni dargaggeeyyii kenniin kalafaa dhufan kanniin qajeelchuudhaan ga'ee taphachuu isin barbaachisa kanaaf waltajjii kanarra baay'ee gammadeera yaada isin ijaarsaaf jalqabdan kana baay'ee itti gammadee jira kun babal'achuu qaba bakka bu'oonni godina adda addaa irraa dhuftanis dachaatanii wanna kana walitti qabdanii yuuniyeenii waldaa dargaggoota oromoo yeroo gabaabaa keessatti akka dhugoomsitan abdii guddaa qaba ulfaataa galatoomaa.